Itti goone walumaan itti goone. Waliin ittiin goone. Itti goone. Laa waliin ittiin goone. Itti goone. Dawaa Walumaan itti goone. Anumaa fi atiitu itti godhe. Amma eegana ati itti goone booda gara galtee wanti hedduu hin jirtu. Yoo nu dhagee walumaan nu hin dhiisne. Eenyu? Hawwaan kana keessa akka iyyu qulqulluu. Qulqulluu takka hin jirtu. Dhibbaan dhibbattiin qulqulluudha. Waan takka. Takka waan inni beekumsaan kun hin qaban. Asii muraad yoo nan si gala muraad bakka kanaa baasee gartee miti. Meeqee baase. Yoo nan muraad sii baasee si galtee isaa reeffa kanaa sii fuudhee sheeka bira geessee an fayyisee mana kanatti deebisuu Sheekha baadde. kan baanta. Hmm? Sheekna kan. Sheeka jettanii keessin galee kana hattuu akka keessanii gartee kana gartee kasiirii godhoo kana baala gartee miti. Eh? Isin siirii sheeka siirii godhoo qabdan malee sheeka siirii hin qabdan. Nuti sheeka siirii hoo qabna malee sheeka siirii hin qabnu. Isin siifii irraa hin gabaabsan. Isin warra siirii godhu takkaffaatti jalqaba irratti si achi booda sheeticha keessan si galtee? Dachaas as- Hayi mee waan si dakalu hin qabdu ati ni wii. Ammo Eh. dhibbaan dhibban na dakalan. Maal si dakala jee? Akka itti na dakalu Mee maal si cinqa? Akkuma itti Maal si dhimmamsiisa? Akkamiin na dhimmisiin? Eeyyoo dhimmama maaliitti si jiraati? Ati bar hinaaffaa tokko na si Ani bar jaarsa kiyya. Jaarsa kee. Eeyyoo. Ilmoo garaa kana hin gartuu? Maali? Abba siirii gootee ilmoo dura akkami dhalatti? Akkami guddattee hoo? Akkam akkam akkaan itti godhe maaliif beekti? Akkaan itti godhe maaliif beekti? Akka itti goote moo? Eh. Silaa itti godhuu baatte gurbaa nagaa lafaa koo jiru itti gootee jira baraa qaraa sana itti ultee gartee miti gurbaa sana lafa gadi hin deebistu. Ani akka inni lafaa ka'uuf itti godhe malee immoo akka inni ciisuuf itti godhe. Akka inni ciisuuf itti gootee akka inni mana kanaa gadi hin baane. Fincaanii fi udaan bakka itti jalaa fuudhuudhaaf akkas goote akka inni uummata akka hin beekne akka inni mana kanaa gadi hin baane si galtee? Maal inni daa'imandiidha? Daa'imantiin sunuu gartee daa'imantii irra qaali dheeni. Yoo khalaas rada kana maali nanna naahu dararee waammaa'u Hayyee haa. naahu cinqee jiraa'u osumaa ka'eetu narraa deemee waan. Sirraa hin gabaabsaan dubbii gabaabduu. Haasawaa dheeraa osoo hin filan. Hayyee. Akkuma gartee itti waan kana keessa nanee kana gartee miti. Hee? Ati. Ati qarqara mana kanaa hin beeyni siin hin jenne. Ati ammo. Eh. Arraa miti gartee miti. Arra qofa naa garuu ta'e waan arra bichaa naa garuu deemsi fakkaata miti. Arraas boruus si galtee yoo nani asii muraad si jalaa fuudhee gartee miti. Si Khalaas galtee muraa bira muraa bira muraa bira taa'u feeta. itti qaraayisuu baadde. Bira feeta. Akkam bira taa'u. Yaani ka isaa hojii ciisuu yoo feetes harka bal'aa sii qabnaa. Yaani anis na raffisuudhaaf. Atis rafuu yoo feete ni dandeessaa dhuftee rafuu. Ani Maal? bara manni bara mana hirribaati miti bara. Maal qaba deemee haa riskii isaa barbaadatu. Riskii Mee isaa maaliif maal? harkaa fi- Riskii guutuu qabna. Riskiin inni barbaadu takka hin jirtu. Egaa sheeka keessaniitu haa sheeka keessanii dhufee isinitti jee waa hundi isin dura qabee isin fakkeessaa bare. Maaliif Isin nu guutuun fakkeessa siirii nuu dalagdan. kannee jira. Maal isinii kanne? Waa hunda nuu kanne. Maali wanni isinii kanne mee? Waan maallaqa feenu, dahaaba feetu, waanuma dasna jee hunda nuu kanne. Sheeyini. Isin edaanuu sheekumaan jiraatu jirtanii. Hayi. Isaan na jiraachisa jira beektaa jiran. Eenyu? Waan ciisu muraadi shaawaan taasisan. Bar muraadii shaa bari harka keessaniin dawaa itti gootanii. Of nuti gaa amma laallu mataa shirnu hin godhin. If dadhabeeti miti akka If dadhabeeti boo. If dadhabne. If dadhabeeti. If dadhabeeti miti. If dadhabeeti. Akkamitti ayyee akkamitti if dadhabe? Akkamitti if dadhabe nama iyyee? If dadhabuu isaa Eh. durirraa onaatu isa danda'aa jira. Durirraa hangam takka fakkeenyaaf durirraa nama Ilma walitti dhufnerraa fi ilaa hanga har'aatittu. Ati akkas taanaan bara mataa keetiifuu akkana jirta. Namni akkana jiru kun akkamitti gartee miti rabbi hojii wallaahi ifiifuu afaan qarree taa'u jirta. Yaa rabbi nagaan adda na baasii dhiiseeti waan akkanaa kan ittiin tajaajila. Rabbiin nagayaan adda na baasa. Rabbiin wayii isinii. Rabbi wayii isinii. Ee. Rabbiin nuu miti kaa. Rabbiin wayii isinii. Akkam? Moo sheekaatti si baasa tanaas? Moo sheekaatti ammas tanaa sheekaatti si baasa? Sheeka keetitti gortee miti tana si keessaa gabbaasee Siiree. Siiree. lakkii arrabbitti nama naa bara sheekatti si nama nuuni. Siiree. Itti amantaatu. Sheeka immoo Sii ta'eeti. Gochi nuti dalagu jiru sun si ajabeeti. Sirraa gafuuteeti. Atuu si tollaan deebite malee bakki takka ta namatti hin tollin namni maal gudibbatti deddeebi'aa oola. Ayiwaa ani wanni bakka kana deebi'eef Yaanni isin gootan gartee Mala muraati hin godhatin. Atuu ni feetaami. Eh. Maal akka sheekh amma si yaamu ni feeta. akkam Akkam ree. sheekha yoo Akkam yaamtan baana? asitti likkii isa galcha asitti wallaahi waliin qixxeessa. Taa'e sheekni sin dhiisu. Sheekha moo mee as fidiiti gartee mi? Taa'e atuu asitti si hambisa. Mee fuula dachaas dura taa'ee gartee mi? Fuula dachaas dura Taa'e. taa'ee. Guyyaa takka sheekni atis akka akkanatti akka ati akkuma akkana jettetti akka si goggoysee si hambisa. Akkas taanaan gaa izzaa gartee miti izzaa waa haa qabu rabbii miti izzaa sheekumaa qabaati. Gaafa san gartee miti. Taa'i sittiin garsiisa. Waan takka waan agarsiiftiin turan bi'iznillaa rabbii kiyyatti namanan. Taa'i sittiin agarsiisa jechaas. Abbaan fedhu waan an godhuun sin jee rabbii tokko malee. Ani sittiin agarsiisa taa'i. Dandeessi natti agarsiiftaa miti. Eh. Ani sittiin agarsiisa waan lama callaan. Hayyee na waliif bal'amnaa kottu. Eh? Guyyaa ani sheeka yaamee sheeka san anuu ittiin amanettee ati guyyaa miila isaa jala kufte. Guyyaa san maal naa goota? Ani gaafaan gartee sheeka itti nama na jee miila isaa jala ofi gartee miti. Umrii tiyya guutuu gabra teetiin si jiraadhan. Siifi Yoo ati itti amantee gabra taatee umrii tee guutuu naan jiraati ani abbaan kiyya ganaa nan dalleeyyee kamirraa laata? siifmeetiin jira. Yoo sheekani dhufee gartee miti. Yalla kalaas. Umrii tiyya guutuu siifi sheekaafiin gartee miila keessan dhiqaatiin gartee miti. Ayyaa. Siifi sheekaan kaddamaan siin jee umrii tiyya guutuu ana. Numa kaddamuu teessaa ugaa. Abadan harka Alaa xooli tun dhugaadha waan kijibaatii miti. Wahuma ammallee sammuun tantee jiisiin jette jechu jirta malee waan biraatii miti. Ta biraa kan bakka irraa fiddee jechu jirtu hin qabdu numa kaddamta ammallee. An Ganaa gabra taatee nu kaddamuun kan.